Maal goona wal jaalatteedhaaf lafoo waliin huddeeltu jette Oromoon. Innan jedhe. Dhiisi Mee koo nagiyaa buusaa wallaahi nuti nu dabbare bar isin gizee wal loltan. Mee mokkorii koottu ati kaa mokkorii koottu mee mokkorii koottu intarneetii kee. Anis garuu wallahi asraa seene bar irraan baane gin bahuu barbaada garuu ammoo diqqoo isinii waliin taphadhee baha jedheeti malee. Booruu seenaa dhiisi bo networkiin kiyya sirrii hin jiru booruu seenaa. Ibsayyaa waan dhaamattu qabdaa? Ayira fedhi. Chaarjiin kiyyaa dhumate. Rafi jedhiini. Ah, hirriba gaarii. Niitoorkiin rakkisaani bar. Waayifaayi waayifaayitu wanno waayifaayi jazbaa wayiiti. Kiyya kun hujuu reef sirreesse birrii meeqa itti gaccag godhee wallaahi yoo xiqqaate doolara 200 itti fixee osoo hanga isa jala deeme yoo inni jala deeme qaata biyya kanaa bayya. Kaf na godhee biyya kanatti daataa fayyadamuun ukkoo ni ulfaata ibsaa ni beektaami. Gaafa jalqaba dhufe san maal ta'e beektaa? Eshi. Ana jalqaba dhufe biyya kana dhufe ana akkas niitoorkiin suusii natti ta'e. Mana reediititti bu'e. Mana reedii waayifaayi Yasmiin. maal inni ta'e? Mana reedii ammoo waayifaayi bututtuu Thank you, takkatu Arfi. jira ta'a. Firoon wannoo ittiin laalu firoon wannoo televizyiinii ittiin laalu wayiitu jira mana keessa. Haati firoollee sanuma wanna jejjedhani haga nama raamiti kaa isaan ollaahin yoom irra kaayatan akka kiyya san. An laayivii seenuu barbaada hawwii laayivii qaba. Yoo dhufee wifi san hin seenu niitoorkiin akkana na godha akkana na godha hin jiru. Mana asilillee gadi bu'u sanumatu jira. Laalkaa mataan kun jiru na jedhe uma godhu dhabe. Asii deemee asli dhaqeeti asli daataa naa guutiin jedheen. Daataa naa guuti jennaan asliin kiyyallee wayii irra kaayate wayii daataa kan barbaaddadhe fidee birrii 500n itti gadi guutee laayivii gubbaan kore daareektii jechuudha. Yoo laayivii gubbaan koree jedhe osoo daqiiqaa 20 ani irra hin taa'in duruu irra na darbe. Ammallee dhufee bifa haara waan hin buuse. Ammallee bifa haara waan fuudheeti itti guute. Maal Wallaahi dubbiste? yoo eh? Maal sii barreesse? Itti dhiisanii uummata gowwaa. Maal jedhan? Itti dhiisi hin dhiisan koomentii isaanii dubbisee koomee haa dhaluu hin barbaadu koomentiin isaanii akka birrii baankii keessaa dhala koomentiin isaanii yoo koomentii tokkichaa dubbifte achumaan jalaa qabatee barreessa. Koomentiin uummata fayyaalessa kana akka birrii baankii keessaa dhala gizee ati dubbifte. Tokkicha gizee achi dubbifte. Akka nama birrii dhalaa baankii kaateeti dhala. An dubbisuu hin fedhu komentii isaanii. Qophee duriyye baalage. Ibsaan ammoo gaayis akkasii nama akkasii yaaddanii sanii miti an ibsaan akka obboleessa kiyya caalii nama na waan ta'eef nama akkasiin akkasii yaaddan sanii miti akkasiin fokas irraa gootan sanii miti. Wallaa isa dura quraana qabadhee irraa kakadhaa bakka inni hin jirretti irraa kakadhaa. Maal? Ay ibsatuu suuraa isiidhaa onlaayinii irra baasee saniif jecha saalfattee itti onlaayinii irraa baddee jedhan. Suuraa isii kan mataa qullaa kana moo? Yaa. Maal naa godhaa baasaan maal jechuun? Maal beekaa. Durriyeedhiin. Gowwaadha. Waan waan asin nama godhan san na godhuu barbaadde. Qajeeli taa jettee ta waan arbaa san na godhuuf I think akkanatti namatti hin ta'u. Eenyu jedhe eenyu sume si jala jira. Een gadda aslii waan jedheen hin argine ati. Maaddi Sila tun fayyaa qabdii maal godhuu wannoo harree qabattee natti fiddi. Aslii hojjetti. Wallahi asliin akkas jedheen. Laa ilaaha dhuguma fakkaataa bar. Wayne way. Ee masal batteeti. Wallahi asliin akkas jedheen. Wallahi rajul lammata narra gootee beek. Warabbal gaaba. Ee bokkotaa bar. Mee gizee sirra taa'e laali bar gizee sirra taa'e. Maali guyyaa tokko guyyaa guutuu na rakkistee? Yoo rakka taa'u dhab yoo rakka taa'u dhab. Maal si yaadachiise rabbaafee. Idris Idris bar du'ee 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 biyyee nyaatee isuma dida Idris. Ani maali irra kaadhee iyyuu hin laalle dheengadda yoo asliin akkas naan jedhee ka'ee sumayyaan itti daggamtee laalu qajeeluma isa fakkaataa bireekii jedhe hin jedhu. Akkanumatti taa'ime. FB irraa suuraa isii kaasee manaamina jedhanii haasa'an. Ati haasani ibsaayyee waan kana jalaan dhagahin uummata kana uummata wannoo kana jalaa haasofte mataa siif qabnedha. Wallaahi ani ibsaa isa dura wallaahi isa bakka ati hin jirre wallaahi quraana rabbii qabee sirraa kakadhaan maal taate ati waan akkanaa akka ati hin goone. Amma dubbiin naa galaa artii lakkaa. Beekee callisee garee wallaahi turtee kanaa galte dubbiin. Ay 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 ay. Feesbuukiin ibsaa gaayis feesbuukiin maqaa ibsaatiin baname feek akkaawuntiin baay'ee jira bar. Makiidhaan feek akkaawuntii 300,000 jira foolowarii ka qabu. Ajaa'iba qabda wallaahi laziim. Waan ofii ሄደች በእናትህ ናይ ነቦ ወላሂ ለዚም abbaa guutaa gaas nama 14. Faamilii abaaboo 14 hay maal ababaan 14-ii? Uummata xonqaayii. Taaptaap godhaa. Xonqaayii uummata xonqaayii maal haasoftan rabbii jedhaa auzubillah. Taaptaap godhaa mee jabaadhaa. Waan ofii bakka diddeereetiin. Takka diddeeraale. Miskiina kiyya san naa jabeessi ibsaa. Ibsaadhaan akkana jedhe jennaan hin hooman jedhee san fidee siin jedhee bara. Lafa argachiise. Maa si dhiisee deemareen? No, beellama wayii qaba naan jedhe beellama wayii qaba. Jennaan irraa bayaanillee bayya'eenii bar arammoo irra inafe malee. Tokko. Jaali mata dhukkubee deemeera. Maa fuudhee malee maa ta fuudhee maal hin taaneef moo waan hajame irraa dhabe. Sagalee jaaladhe jedhe. Sagalee? Sagalee maali? Sagalee bareeda qabdi intalli jedhe Saamriinaan sagalee bareeda qabdi. Sagalee jaalatee. Ganaa funyaaniif ija kophaa kophaa ijaarratta jedhe. Sagalee qabdi sagalee jaaladhe ganaa funyaaniif ija kophaa kophaa jaalata. Gaayis tap tap godha wiinii saddeet qaba isaan kanarraa fuudhan. Sagalee jaaladhe alaala. Maal? Please. Na ajaa'ibaa bar. Ati hoo maal jetteen waan badaa dubbattee lalaal ibsa. Dhumnaan ifati asii gabbee hanga iskrool ol godhee viidiyoo waan haasafe dhageeffadhu muddamaa jira. Wallaahi waan badaa takka hin dubbanne. An bar waliin isin jaaladha ture. Jaalillee anaaf wallaahi jaalillee anaaf best no atillee best no si galee. Baxaa himatti waliin isin jaalachaa ture soo wannan badaa achillee deemellee hin dubbanne. Yaa'u innillee haasa'uu hin feene atillee haasa'uu hin feene bakka ofumarraa callise yeroo maan haasofne. An garuu leencoo dhugaa rabbii baay'een jaaladhaan. Dhugaa Wallah. waliin isin haa dhiisu kaasilaa jaalallee ta biraa argate. Yaa baay'een jaaladhaan. Jajjabeessii nyaatammoo. Uummanni miidiyaa kun koomentiin duudhatee mudhii buusanii osoo koomentii dubbisu oolee na bira taa'e. Wallahi. Kan godhanii nuti kennaa garaa na nyaata. Si bira taa'ee koomentii dubbisaayi. Wallah kaf godhanii koomentii kana wii godhanii sin jedha dhugaa Ani rabbii gara thank you so much. garaa na nyaate malee akka malee garaa na nyaate. Itti meera keessaa mee wayita koomentii dubbistullee sagalee qaqqabii dubbise dheeniya. Allah Allah Allah. Guys, bukkeen nu haa taate Allahu akbar. Maal qaba silaa dabilii keessa kennite yoo nuti. Dabilii na qabu. Abaaboo 12 guys. Abaaboo 12 maa hin banne immoo kun umman. Faamilii abaaboo 12. Guys qaxaqaxamne abaaboo 12. Abaaboo 12 qofa. Ijoolleen tiyya tun nama 1000n ta'anii 1100n taaf taafiin godhan abaaboon guutan maal faamilii? Hara abaabaa 12 guuta jabaadha. Waan biraa hoo dhabne abaaboo haa guunnu abaaboo guuta. Hayi Thank kuma you. afurra jira bar Thank you, biduun sir. dabilii isin ammoo abaaboo iyyuu guutuu Thank you dadhabdani. so much. Waan ofii si qaxxaareen. Biduun dabil 4000 irra jira. 5000. Isin garuu taaf taaf godhuu iyyuu dadhabdan abaaboo iyyuu guutuu dadhabdan. Biiftuu jedha kana jirtaa miti warra koomentii wannoo barreessu sumayyaa ta'eetu tana bilookiidhaan baase asi miiti osoo hin taane bilookiidhaan. Deemii akkoo ta'e quuxe si qarbii jalatti. Sumayyaan ta'a immoo. Maqaa sumayyaa kana gizee dubbatanii fuula jijjiirtan maan naga'uma. Haa badaa asii dhaga'uun fedhu. Amshiir. Ay. Hin baadhata maqaan kun ammoo maasii. Yaa sumayyaa ni baay'ata maqaan. Tupaakiin fakkaattee dhufteera ammoo kalee. Kalee. Nama raappi godhu deemu fakkaattaa. Bismillah kaleessa laal makii waliin bar addunyaa tana qawwixi goonee dhufne. Naa taatee bar. Akka bakka istaayiliin isii hundi istaayilii an fedhu. Makiin. Nama tokko waliin galan isii malee biyya kanatti. Waan takka amma goonallee jennaan amma bas. Kaleessa mataa osuma karaa deemnu waan biraatiif manaa yaane amma dhayachuun mataa dhayachuun mataa mataa dhayanna jennee wal akkanumaan dudubbanne taaksii keessa osoo jirru. Amma dhayachuun amma kalaas sa'aatima san dubbanne sa'aatima san waan san goona aniif isiin yeroo itti hin qabnu. Gaafa birrii illee dhabne liqeeffanne. Ah. Anillee waa waan godhurratti turuun fedhu isiin illee akkas. Safara isin galtan sana Oromoo baay'ata. Yaa Oromoon uuf an amma gizee asii bahu baajaajii malee hin bahu. Baay'ee seentan malee. Baajaajii seenee baya'ee. Gizee asii bahu baajaajii malee bahu si jamir baajaajiin baya baajaajiidhaan galaa. Mana jalatti Maali? bilbilee dhufee Akkana mana miilaan jalatti. deemtan. Wakii. Wakii yoo goota miilaan. Akkuma dheengadda awwaloon jedhe san. Kun illee harkisa kun illee harkisa sana harkisa laafe jedhe. Wannoo siin jedhanii. Feemasii. Oromoon bara kan jiraa miti bakka gatii si dinqisiifataniif miidiyaa irra si argan si dinqisiifataniif lafattis akkasi si arguu hawwii qaban beekta.